jira dhiiratu jira gurra isaa qaba hidhatti nu galcha akkasitti fayyinanullee maraachina isin waan hin taane sirratti dubbattanii fala jettanii asirratti fi qitaalli garaagarummaa qaba qatlii fi qitaalli luga arabaa keessa garaagarummaa qaba wa in iqtatalu jedhila yoo wal lolan jedhe malee yoo wal dhahan hin jedhe yoo wal ajjeesan hin jedhe ajjeecha irratti qatlii dubbata lola irratti qitaala dubbata akkatti luga arabaa addaan beeyna yaaki nahwillee barbaadan sarfiillee manxiqallee bakka ati seente hunda marasiiseen siifna ilmi nurraafu akka ilmii sitti himna akka shari'aa rabbii sitti himna nuti akka fedha keetii si duukan deemu yoo wal lolan yoo tuutti takka gamaa gamanaa wal lolte afaanii wal darbattee wali araarsa fa in bagat ihdaahuma takka yoo diddee isaa baabaat faqaatilu lolaanii jechuun sun ammoo akkanatti ammootiin qatilii godhaa jechuu misanu lolaanii ay deebisa yoo afaanii walit dabran yoo namtichi gurra nama muree shari'aa keessatti gurruma muran yoo harka muree harkuma muran sawarra uranii yoo tabarre hadiisa Bukhaarii dabar jecha rabbiitii bar hadiisni ay keessa jira bar jazaa yoo hamtuu takka hamtuma saniin deebi'an irra dabalanii hin godhan jigala qisaasaan deebisan akka shari'aatitti har'a ammoo wanni sun jirti har'a ammoo seeruman nu dhiyeessan namuma san nama goda seenee aduwwii dhabu saba Oromoo tettanii waaminaayyuu maqaa akkanaati saba Oromoo akkana dalageetta hin waaminaayyuu maqaa makanaayyuu sabni Oromoo namni saba Oromoo ta'e akkana hin dalagu harkatu isa dida kuni ammoo tinillaal gara biraa irraa dhalate gara biraa irraa dhufe makaa dhiiga biraa qabagu sabni Oromoo harkatu isa dida ilmi haadhaan ajjeesu makaa wayii qaba malee gara biraatiin diqaala bakka biraatii dhalate malee haadha ofii deetteen ajjeesu kunillee saba irraa bahe akkanatti hin dalagu dhiiga Oromoo osoo qabaate dhiigni Oromoo keessa jiru kun aduwwii goda keessa taa'ee si qoluu barate si nyaachuu barate hidheetiin hin birrii si gaafataan jiru akka waan amaarri ammootiin hin hiitetti dhiiga Oromoo qaba Oromoo akkana gootettaniillee dubbatina kuni dhiiga kennan qabu dhiiga Oromoo coratu dida silaa diinni osoo qabe ana dura ajjeesaa inni hafuuraa baafatu jedhu dhiigni Oromoo akkasi ambi duraanii akka idale seenatu akkasi seenaa isaaniitu bareede wanni ammootiin ummanni duraanii ammootiin gootonni ammootiin haga har'aatti dubbatamanii siidaanuu kadhaabameef har'aati ummata kana ammootiin ummata jiruu kee hin barbaad ummata dhiiga si qoluuba har'a dhugaa rabbiin Oromoo ol baasee bara dhugaateen rabbi ol baasaa jira dhugaa awwaaluu deemtaati dhugaa Oromoo ka rabbi ol baasu diinni kinoo akkanatti illee si jira maqaa ammootiin hin dhayatee Oromoo jedhee kulli nama afaan Oromoo dubbatee Oromoodha dhiiga kennaa miti dhiiga kennan qabu si nyaataa jira maal waliin jaarsummaa nu teettan eenyu jaarsummaa nu ta'a isiniin jedhe yoo ammootiin wanni isin jaarsummaa laaltan yoo ammootiin falli dhaban falli hin jira qabanii kun ammallee dhiiga Oromoo ijoollee teene takaraa deemtu qoluu barat sirraan taa'u dhiiga kennan qabu qaba osoo dhiiga kenna qabaatee na dabamaa hin seerama hin dalagu akkan fillafiitii baasee akkana hin dalagu kana hidhatti nuu geessaa isiniin jedhaa ijoollee falli hin dhabamne dhiiratu jira gurra isaa qaba hidhatti nuu galcha akkasitti fayyinanullee isinimne beekaasi ummanni jaarsummaa hin beeku jaarsummaa jedhan kana eenyu gara jaarsummaa hin beekamullee hin beekan jaarsummaa keessan eegan beekin nutti asin qara'ina eenyu wanni isaanii dalagamu gara seeraa dhiyeessu maana namanneesin maana rambuun dhiiga kennaa miti namni dhiiga Oromoo dhugamaan qabu wallaahi ilma Oromoo akkasiin godhu wallaahi nama nyaachiftee nama kaanuu nama ammootiin saba biraatu nyaachiftee yaabbii kennitee bulchitee gaggeessitii bara nama kenna garuu ammoo dhibeen nama dhaggeefne tola hamaa kan nama baaftu tura Oromoon bar biyyatti osoo taate homaa miti biyyatti dhalatan keessatti osoo wal qolanii homaa miti biyya namni tokko bara wal jaalataa ammootiin biyya biraatitti saba Oromoo asitti arge nama Oromoo dubbatu arge jedhee cinqamaa bar biyya alaa yoo jiraatu nama biyya faranjii nama ammoo hasawa biraa hasawa wal arga gurraachaa wal arga diimaa wal arga yoo walitti dhufe ammoo alhamdulillah jedhee hafuura baafata afaan akka tokko haasayani biyya tokko waan ta'eef har'a kun ammootiin aduwwii dhiiga Oromoo nyaachuu
barat lafee Oromoo cabsuu baratte ka dhiiga keenya hin qabne har'a ammootiin biyya ambaa keessatti ka inni ammootiin shortaa ofirraa eegu ka inni amaara ofirraa eegu diina biraa afraffaa itti ta'ee har'a ammootiin taariika waan takkaa hin dalagin duubaan dongoraa eeguu itti kaa'u jechaan dhiiga keenya qaba. Dhiiga keenya qaba saba Oromoo nyaatettee nutti as fidda. Fuuna kuni haakira goda bineensa gaara keessa galu. Bineensa ammootiin hin kinna'u waa daatee ammoo Oromoo karaa kanaan deemtu akkamitti qabee birrii irraa nyaata akkamitti ammootiin kam harka irraa muru luka irraa muru akka jedhu. Saba keetii kun sabni kee akkana dalagaa wallaahi dhiiga Oromoo qabaate dhiiga Oromoo gadi hin jiisu. Oromoo akkana hin guutu. Antana caalallee nan dubbisina. Waan biraallee hin dubbatina. Kitaaballee nutti himin. Akka waan kitaaba ammootiin kitaaballee otaate keessa sitti himna gubbaan qaraani. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi nuu kennuuf jajuufii miti. Sitti himna kitaaba nurraa fudhadhu. Taayi ilmi rabbii qaree. Akka ilmi rabbii dubbataa irra akka shari'aa dubbataa jira. Sabummaa kiyya mana sabummaa ofii qabna. Hin quuqame saba kiyya. Saba kiyya akkam hin quuqamne dhiiga achii dhiigu asii dhiigaa jira. Harka inni achirraa muruu dalagaa achi dalagame akka waan natti dalagameeti. Ilma kee ilaalii raftee bultaa ilma kee akkasitti dalagan. Akkasuma sabni illee dhiiga tokko waan taateef nun maraachinaa isin waan hin taane asirratti dubbattanii fala jettanii asirratti. Aganoo dubbadhan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ ترمذي يا دبامة يتدول أمه أحمد كينج يجلا جراجول يجلا كومنتي بريسا ونزل إنما كومنتي بريسو ميشان نزل كومنتي بريسا في جرو كباسا سنين ديما جرين اللي سمت سركيس مگر سي دك دينغ ترى وطني سنر أمن إنساني تلرا وطن Umaroo kiyya ilma dhiiraatiimi akka dhiiraa dubbanna abbo akka dhiiraa dubbanna akka rabbi nu dubbise dubbanna dubbii dhugaa dubbanna dhiirarraa baane akka dhiiraa dubbanna mataa ol qabannee haasa'u mataa qaqqabannee naasuyu diina keenya afutti mataa ol qabadhee haasa'an akka kiyyatti waan saba kiyya xureessu waan ammootiin nama kiyya nyaatu hin dubbadhuwan birriif jedhee nama kiyya ammootiin hin jijjiiruwan lafa kaaree kuma osoo na kennan hin jijjiiruwan biliyeena osoo naa kennanii saba kiyya hin gurguruwan jiruu nyaanyaa shintibeetitti achi fiiguu tanaa jee hin du'a malee daara duniyaa irraa gala malee akka abbaan kiyya gale sanitti. Har'a wanni ammoo na gubeen ammoo gubata caalu. Badhetti wal baasanii ammootiin ilma Oromoo ka dhugaan dhiiga Oromoo qabu akkana godhu ilma hiyyeessaa fuudhanii akkana godhuun kan duraan ammoo dhiiga Oromoo barate. Amba waliin ta'ee kasi nyaachuu barate. Ambi yoo waa dadhabdu simatti ergiti. Kana ammootiin tolchitee keessee taati sitti ergiti. Sigala har'a ammootiin ati araara jettee mataa ol dhaafta. Abba fedhe jimmaallee yoo ta'e akkanuma dubbadha. Saba kiyya harargeellee yoo ta'e akkanuma dubbadha. Miidhamaa duuba dhaabadha. Sigala kanaaf nuti ammootiin laafaa kenna laallee tuffannee rabbi ammootiin akkana nu godhaa jirra. Yoo arginu mara ammootiin diinaa tarkaanfannee laafaa irraan tarkaanfannee deemu. Haga laafaa bira dhaabannutti haga dadhabaa mataa ol qabnutti. Rabbi mataa kenna oliin qabu haga dhugaa dubbannutti waan maraaf dhara liibii kaan seennu dharaaf harka dholu liibii kaan hidholu dhugaa dubbadhu dhugarra jiraadhu obbo ambi duraanii dhugaa dubbattee dhugaadhaaf hidhamtee bar siif ijjibatee bar siif ammootiin lafeen jaraa bututtee bar siif dhiini jaraa gachigee bar har'aati saba keetii yoo hin quuqamin eenyuu quuqamtaati. Taarika ammoo amma duraanillee balleessuun barbaaduwan akkanatti daara duniyaa irraa deema malee. Taarika amma duraanii. Taarika hin jirre fidan taarika hin jirre. Kun taarika hin jirre. Obsa dharaaf harka hin dhayinaa dhugaa dubbadhu dhugarra jiraan. Ijoollee wanni isiin hin qabamneef hin jiru. Dadhabamte wanni jedhamuuf hin jiru. Karaa deemtutti ati nama lamaa sadii nuuf eegi. Kasaba Oromoo dhiiga keenya qabdu. Karaa deemtutti ati nama lamaa sadii nuuf eegi. Shanii nuuf eegi. Dubartiillee haa ta'u dhiirallee. Sima fakkaattee afaan kee dubbattee dhiniin si qolaa jirti. Beekat baga rabbi ol baase. Har'a jazaa dhokatte rabbi ol baase wayiif ol baase. Mishigii keessa qabattee ammoo dhiiga Oromoo qabna jettee Oromiifa dubbattee si nyaataa jirti. Rabbi ol futtu godha. Rabbi ol baase maa ol baase jettaniini dayyuus. Rabbi ol baase. Kana ammootiin kana sabni keenya ka dhiiga keenya qabu. Dalagaa akkanaa kana dalagaa taarika takkaan dalagamin. Akka dhiiraa dubbadhu mataa ol qabi. Akka dhiiraa dubbadhu, akka dhiiraa nyaadhu, akka dhiiraa dhugi, akka dhiiraa haasayi. Dhiirarraa ammootiin waan gaarii tuma. Wanni hin taane dubbatamtu irraa. Mataa ol qabadhu jiraadhu.
mataa gadi qabattee jiraatiin waan kee irratti falmadhu duniyaa kee irratti falmadhu nama keetti gammachuu qaba saba keetiin jiraatu duniyaa hin jiraatiin birri masiin kennanii saba kee ammootiin ajjeesuu siin jedhan ajjeesuu hin deebiin aganuma siin jedhaan salaamu alaikum warahmatullahi tanarra yoo dubbattan dubbadhaa waliin haasa'an sa'aatiin naggaye. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nami dubbatu Profesor. Yoga nabang bersama dubbata